Viidiyoo Jawaar gadhiise sana ni ilaalee ijoollee dallaala sana. Achi mucaa kana ijoollee Dubaay keessatti baay'ee waggaa dheeraa kan intinaa godhaaroo isa kireeditiin kennamuufii qaban jedheen Jawaar. Gaafa dhufee an jiru miidiyaa kanarra gizeen dhufus lamaan lakka dhukkee walirraa kaasaa jirtu achi rifadde wayine yoona doktor waanan kanaaf kana jedhe fayyisa. No, anamma dhukkee kaafne isaan dhukkee kaasaara. Komaan qaba. Ani uummanee baay'ee dhukkuma qaba wallaahi. Anis hin beeku viidiyoo amma gas jala gagreeffanii tiktaak seena beektaa seenaan jiru hojiirran ture. An viidiyoo Jawaar sana sheer godhee sa dallaalaa ijoollee Dubaay tarreetti naqeentinaa godhe san sa sheer godhee kanaan dura immoo tokkummaan bareecha dhimma kanarratti hojjetaa jira waan ta'eef Jawaar tokkummaadhaafis hojii keetti makatee jira beekamtii kenniif jedheetanii poosti godhe beektaa gaafa namni dhufe tiktaakii seenee jedhu yaannee waliin hubatamne wayii jirti bareechee ilaalaan ture viidiyoo kan keetti isaan madaqee ilaalee kan isaatis gaafa ilaalee jedhu wanti ittiin akka wal hubannoo dhabuuti waan natti fakkaattuuf ituu yaada adda addaa dhiistanii sinumti lamaan iyyuu kanaafan kanan jedhee akka kanatti na hubadhu jettaniitu waliin haasoftan itti tola baay'isa jechuun dhiibbaan hanga kana wanti ni fidu wayiin jiru. Anammoo ijoollee koomentii turatti nama asirra jiru keessa nama yaada hordoftoota kiyyaa kabaju koomentiin baay'inaan koomentii ilaalee beektaa? Mucayyoo tokko kalee sanatti ol seenee birrii ati waatii taatee sirriitti kafalee koomentii kiyya fuudhanii deemanii jirti ijoolleen nama xasse mucaan tokko naan jette nama maqaa dhabuun barbaadu. Ati Jawaarii jalatti maal jettee barreessitee jennaan alhamdulillahi ani ofirraa kafale jedhee barreessee naan jette gastiran naan jette natti dhufte ani balaa manumatti natti dhufa malee ani hin dhaqu beektaa olii gadi hin deemu. Amma gizee kana kaati Jawaariin jalatti barreessuu ufin sodaatin iskiriichuutii ijoollee xiqqoolee maa sodaattaa jedheen. Ani kana jechuun kiyya Jawaar ansaarno argitee miti miizana Jawaarra dhaabadhee dubbadhe si galaa abbaa maxxanse san hin beeku. Amma simmoo viidiyoo chalaaleen nufi anna dhugaa amma laaleen nufi sigalee ati dubbatti yoo abbaa baluuti sin jenne wallahi dhugaa ani anarraa dhugaan kanuma sigalee miti wallahi bazzaa ansaarno aanteen bittoon bakka Jawaar kana nama achi dhaqee dhufe yoo waan biraatitti himatan achuu dhaquun sodaanne kana maa sodaattan jettu ati? Hin jedhamanni yaa waa tokko intinaan qabu. Ndee akkamitti siluma Jawaarin anas ta'e eenyuunis ta'e Jawaarii wajjin wal qixxeessuun waan fakkaanne anamma wanta laale maal akka ta'e beektaa wal hubannaa dhabuudha. Amma viidiyoochas dhaqee laalee amma laalee keen gaafa laalee jedhu isiinis kanan jenneetis abbaa baluutis wanti jedhame wayii hin jiru. Mucaa kana ammoo kanaan dura bareechi kan dhimma kanarratti hojjetaa jirus tokkummaadha. Atis hin beektaa hundi keenya iyyuu hin beekan dallaalaa biyya intinaatiin jechuudha. Ati akkati kanarra dhaabbattee akkati hin jenne nan beeka ayinaa'u. No, ana na dhaggeeffadhu. Namni biiftuu kokkee qabeenatti fidee usmee fi iluufa. Kana bira fidee waatii ani irraa ta'e. Tokkummaan hojjetuun dhuga. Biiftuu kanatti fidee usmee fi iluufa. Anamma gaafa kana nama isii poosti gore hin laalle hin beeku. Juustamatti na arrabsee yoo ka jedhu taate homaa gochuuf hin danda'u. Akka abbaan hiikkatetti. Ammas lamaan hiriyoottan keenya baay'ee sin jaallanna baay'ee sin kabajna. Isin lamaanuyyuu mataa hojii mataa keessan dandeessan Oromoo biratti qabdu. Akka hiriyummaa qofatti osoo hin taane akka Oromootti lamaan keessan hin jaallanna. Akkaataan wantan hubadhu ati hubachuu dhiisuu dandeessa. Wanta ati hubattu ani hubachuu dhiisuu hin danda'a. Amma maaliif isin lamaan gasii dhumarratti dhuftanii waliin dubba'an kanaafan jedhe kanan jedha yoo ta'u wanti biraa hafee isin lamaan walitti dhuftanii dubbattanoo. Wal hubachiisuudhumaaf isin lamaanitti walitti dubbattanii min tilaalla? Anamma barreeffama laayivii seenuu waan kan hunda warra koomentii irraa arge malee quban qabuu siin jedha barri saaka. Anamma dhugaa dubbachuuf taanaan viidiyoo isaa amma jala galee ilaalee dhufe. Inni hojii manaa godhatee jira beektaa aarii rasuma dhugumaa dubbachuuf taanaan lakki obboleessa koo kanaaf miti kanaaf hin jedhe yoo jettes tokkee rakkoon qabu innis akka inni si hubatutti atis akka isa hubattutti ituu akkas ta'e natti tolaan akka dhuunfaa kootiitti fayyizawee. Etuu namumti tokko kana sana asii fachi qaayidaa keenyatu iyyuu
dubbiin keenya akka tokko hiitattaateetti beeyta waa xiqqoo warra lafa funaanuu kana jirti sun akkuma siiniin uumamneef isin lama walitti dhuftanii yoo dubbattama yoo danda'ama ta'e. Ani nama qayyame qabu nama arrabseen qabu isa viidiyoo isin amma jettanii fi bakka an dhaabadheetiin hin jedhe sitti hime waliin dubbanne kanuma akko inni illee dhufeen kanuma jedhanii deebiin an qabu kanuma lakki kanaa miti yoo jedhe mootu maal jedhee deebii kennaree badaa gara tokko mucaan kunillee soda akkam godha amma koosoo xiqqashoo silaa በጣም አናማ ዋባዬ ነዶ አንግሊ ባይዘው አንግሊ ንትላለ አናማ ትላሉ ሰዱጉማ በችፍታና አይናው ነምቤካስሊ ነመት ዩ አካታዋት ሁበቱ ገረገረ ቤክታ እሺ ማል ጓሬ የሆነም ዋናም ዱበቱ ፋላው ፊት ቱበቴ አንቀቡ ሰሙ ከዛ ወላሂ ከከጤ ሲቲ ማራበር ሀሜኛ ወላሂ ሀሜኛ ነዱራዱ ነኝ ማለት ወላሂ ነምቤካና አናማ ነው ብራቱ ነው ትፍዴ ከከጤ ሲቲ ማራበር والله دفني انت مثلا انت برنا بسلي akkuma isa hubachiiftu dha malee ko annan beeka baay'ee waan akka isaa qitti yoo fudhadhu naan jette ta'eeti akka tammeenyaa ammeenyummaadha jennes nan beeka akka inni itti fudhatetu waan biraati namnis waan biraa hubataadha malee anammaan isa online irratti beeka si qaamaan nan beeka baay'ee isa dhugumaa dubbachuuf taanaan hanganu wal beeknu namni qaamaan se online irratti si beeku hangan si beeku dhiisuu danda'a. Isa kana ko eenyuun waliin haalu bar garuu erganni dhaqee akka kanatti hubatee lakkii obboleessa kan koo akkas akkasii mititu jettee wal hubachiistanii dubbii waan numatudha waan fagaatu wayii sin qabu bar anammaan fagaatu maal durufama wanti dhufu tokko hin jiru wanti dhufu illee hin jiru garuu wallahi sodaachisoo miti sima dhugumaan sin jedhaa anamma ituu isuma wajjin walitti dhuftanii wajjin maan dubbattanii yaadinii fi malee amma sigarara ka dhugaasitti mabar wallahi ani waan isa hiyaadiniif waan isa lemni yedhe hin jedhaniif si kakataa jira malee yoo inni akkasitti fudhate anaafi jedhalle maftuuno hin jenne an isa kuno ka jedhe anaami isaaf hin jenne angiliin an akkas jedhetti akkasi kanamootu dirqama obboleessa kiyya gooftaa kiyya siif hin jenne jedhee asraddaa'uu nan barbaachisu akka barbaadetti abbaan hiikkatee haa ofumaan namni quraana rabbiitu hadiisa da'iifa fi sahiha keessaa fudhatee bakka isaa taatetti amanee bakka kaan dhiisa bar maal taate haasaa namaati. Inni siluma akka kana. Salaamu alaikum. Wanti sun si fakkaata taanaan ofitti fudhachuu dandeessa si fakkaatu taanaan ofitti hin fudhattu. Garuu bakka akkuma nama tokkootti tu walitti dhufu. Bara ammasitti amma irra deebi'aa jira bar. Amma osoo isaaqati amma artistii guddaadha umrillee guddaadha nama guddaadha biyya guddaallee jirta namni dhufee as dubartiin takka dhuftee bar kunoo koomentii ani Jawaariin jalatti barreesse isaaq fuudhee poosti na godhe naan jettee na himatte sila ka Jawaarii guddaa sa jala koomentii barreessuun sodaatin isaaq in sodaata yoo jedhe maal rakkoo qaba dirqamaati Jawaaritti kompeerti godhuu qabaan no inni waan fakkaatu miti malee maal taate kanuma bakka isu yaa akka kanatti namni as jala jirus akkanatti hubatu ana ammas hin hubadha baay'ee zawee wallahi isma dhuguma siin jira sin hubadha innis akka inni hubatu nan barbaada ammas taanaan innis akka kanaaf hin jennee fi akka ati kana yaaddeen jenne akka inni hubatu ani yaanne yoo akkasi ka hubatu taate mataan dhaabbachuu danda'a afaan jarri beekanii afaan ijoolleen tiktokii beeytuun akka ofiititti yoo ka hubatu taate mataan dhaabbatee waan inni fidu isa laala deemi kana beekani jarri ani ni yanne garuu wallahi akkasitti yaanne anaaf jare yoo jare mittaa maxaan hamxaa siin jere jedhanii deema lalla dubbii keenya irratti hojiin godhamaa jiru baay'ee namatti tola isa kana keessaa akka kanatti habaano warra amma hiriyoottan keenya amma jara Dubaayii kana keessatti maal laamtaa viidiyoo argee ture bari buqqifnee si garsiifnamna hilli suuraa kiyya irra jira beektaa hillaalle an wallahi viidiyoo maali godhee laalle imma ozo viidiyoo dhagee dhufe hin guba ture bari halfammaati mamma waa hundan jedhu an booda viidiyoo laala
Video Garrafa kan garrafa jira. dulu ducha elam ችግር የለም nuti rabbi olaan imal nama tokkon sodaannu tiktok kanarratti wallahi nam sodaatu tokkon qabu ምንም ቤኩሚቲ ሌላ ነገር ካላችሁ ማምጣት ትችላላችሁ ቪዲዮ ቀባ አgarsiisaadha አኑማን tokkummaa jedhee isa arrabsee moo laa tokkummaa miti duraanii biiftuudhaan wal gaafataniimi biiftuumaa isa qofa aree usmee fa'a natti fide nama kumaatama na fide ana biiftuu biiftuudhaan dhimma birrii wayii irratti wal gaafatanii turanii achumaan nagahee koomentii si iskiriinshuut godhatee poosti godhate tokkummaan eeshi achiini biiftuun dhufte maa poosti na godhaa ana maa iskiriinshuutii na godhaa koomentii koo jawaar jala adeemee maal jeeree hin jette jennaan ati maa koomentii ati immoo maa ijoollee koomentii xiqqoo laaltaa la akkas hin jenne waa'ee biiftoota ta'e akkam jedhe dhaggeeffadhu haafee viidiyoo isaa dhiisii ana dhaggeeffadhu mana gaafatteemi biiftuun gastii kanarra seentee ani daa namaa ofirraa fixee naan jette akkanama akkasii miti namichi ayyee dhagayaa jirta dhaga'u jira isiin akkas naan jennaan ammallee natti ka'anii maqaa namaa dhayuun barbaadu koomentii kiyya jawariin jalaa fuudhanii naan jette atuyyuu ka jawariin maa poosti godhee jawariin jalatti koomentii barreessuun sodaatin maaliif poostii ijoollee xiqqoolee sodaattaa jedheen isaan malee irra deebi'aa jira namni jawariin jalatti koomentii barreessuun sodaanne koomentii asli poostii anaayyuu dabalatee mubaarakiin fa'aayyuu hunduma feemasoota isin tiktaakorta irraa qabdan ijoollee xixiqqoolee kana sodaachuun qabu zaaffe siita yaaliqim sii jedhaani siita ubaataa dagmaallo ahunim dagmaallo isu unatro lakki soba tokkummaa hin jenne kun soba yoo jettan immootu ila ani afaan an beeku kana malee kun jibbiinsaaf nama xiqqeessu miti amma si galee ani akki jechuu barbaade akkana hiyini dubbii kiyya kanuma qimii inni kanuma regaa yaani ma akkam xiqqoo naan jedha laa hiika ani dubbii miidiyaa kiyyaa kana guddaadha ani isan beeku an akkana amma lakki yoo jettan san isintu murteessa garuu an ammallee ani jechi an barbaade kana isas yoo deebi ammallee abbaan fire yoo na gaafate innillee yoo na gaafate ima jira omara koon qabu nagarre malee kun nama mufachiisu yoo ta'e ani hin beeku afaan isin beektan amma qabsootti jirtanii ree ani maal beeka hundaa'uun malaaluu jira